Sintaajjabe gurra qabdaa laata tarii na dhageessaa waan sitaajjabe taa'in sitti odeessaa. Icciitii dhagaruu namatti hin dubbattu gatii sirra taa'uuf galchaa fidin jettu. Balleessaa kee beektaa waan sitaajjabe isa goota nyaatuttu garaa koo na gube. Murtis kennuu hin beektu bitaa mirga laaltee maaliif dhugaan baafne waan ijaan argite. Kunoo gaafa sanii dheegni dhangala'ee summii gubaa miti kan inni lola'e. Akka isaan argine kan afaan qabatu haqa ija argitee gad baafteen dubbattu gaafa liqimsitee abdataa olaansaa sitti toleeti moo dirqamtee waansaa. Akkamitti nyaatte Hacaaluu Hundeessaa akkamitti nyaatte. Haacee maassi miidhee haaceen ilma Hundeessaa nafxanyaaf firoomte moo dachee akkamaasaa. Inni Oromiyaa koo jedhee si faarfate yaadachee biyya koo akkamitti nyaatte. Moosi sossobatan akka waan dubbanne jaagamas fudhattee sanaa kanan jenne gaafa reeffi eebbisaa sirra goototamu waanumti tokkollee sitti hin dhagaamu. Natti dubbadhu kaamaaf na jalaan qabdu siinan jedha dachee maaliif kanaan ooddu. Tole samee dhiisi meerree abisheen eessaa tarii quba qabdaa lamuu qixxeessaa gaafa harmeen deessee ilmaa sadi dhabde iyya haadha agarii maa birmachuu didde. Garuma jabaattee dhoksite Taaddasaa haadhoo garaa tokko hin fiddu ilma tumsaa. Fu'aashee sulxaanfaa goota jimmaan dhalche eessatti dhoksite nuufidi yaadache. Ammas sin gaafadhaa mee na dhageeffatta Hayilee abbaa qubee eessatti dhoksitaa. Mee dhugaa nutti himi nurraa qabda haloo kan nurraa fudhatte Shee Bakrii Saaphaloo. Otomaa nyaatte moo goota Oromoo nyaatta oliiqaa dingiliin an haa dhufu jetta. Injiinar Tasfaa'uun hin beektu hin argine du'a abdiisaa keessaa harka qabda hin jenne Maammoo Muzammiriffaa lafeen isaas hin quuqxu waan garaa si nyaatu kan elemoo qilxu meenaa fi mikaa kan akka nadhii gammadaa du'eef jiraan isaatu waan wallaalle yaadachi. Silaalee otoon ka'e waan hedduu siin jedha dachee ija hin beekne komachuun maal godhaa. Atoo of taajjabe maaltu naabaa dachee shira deeggaruu keef sin taajjabe dachee. Shira deeggaruu keef sin taajjabe dachee.